wajjiniin kadhannaa Waaqayyo sagalee isaa akka nutti dubbatuu fi gabaabaatti wajjiniin kadhanna. Waaqa irratti lafa irratti karaa ilma keetii karaa Kiristoos Yesuusiin galanni siif haa baay'atu. Ati Waaqayyo keenya, nummoo ijoollee keeti. Ati abdii keenya, ati qabeenya keenya, ati humna keenya. Kaleessannaa dubbii kee dhagaa turre nu gidduu turte, nu gidduu deddeebi'aa turte, sagalee kee nutti dubbachaa turte yaa Waaqayyo. Nu barsiisaa turte yaa Waaqayyo, nu gorsaa turte. Ammas immoo kunoo fuula kee dura jirra. Ni obboloonni koo waldaa kana keessa kan jirani, biyya keessas biyya alaas ta'anii sagalee kana dhaga'aa dubbii kee qooddachaa kan jirani. Maqaa Gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin iji kee gara isaanii haa ilaalu. Qilleensa kan qabatu, lafa kan qabatu, yaada garaa namaa kan qabatu, qalbii namaa kan qabatu, namni dubbii kee akka dubbii namaatti akka ilaalu, salphisee akka ilaalu, xinneessee akka ilaalu, namni dubbii keetti gatii guddaa akka hin kennine, iddoo akka hin kennine, laphee namaa, garaa namaa, yaada namaa kan qabatu hundumtuu maqaa kee maqaa Gooftaa Yesuusiin qilleensarraa lafarraa kan rukutame haa ta'u. Ayyaanni kee nuuf haa baay'atu. Yeroo qabnu hundumaa nuuf eebbisi. Maqaa Gooftaa keenyaa, Fayyisaa keenyaa, maqaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Waaqayyo inni karaa hundumaa nu gargaare maqaan isaa bara baraan haa eebbifamu. Waaqayyoon guyyaa irraa sagalee Waaqayyo wajjinitiin dhageenya. Waaqayyo immoo nutti dubbata. Egaa Waaqayyo karaa tokkos karaa lamas dubbataadha sagalee Waaqayyo. Waaqayyo harkaa dubbiin hin dhumu. Waaqayyo ganamas dubbachaa ture, kaleessas dubbachaa ture nana mana. Ammas immoo Waaqayyo nutti dubbata. Ani kutaan irratti dubbachuudhaaf Waaqayyo laphee koo keessa kaa'e arraa isinii dubbisuu kanan barbaadu. Kutaa isa macaafa Hisqeel raajichaa boqonnaa 37 lakkoofsa 1 kaase amma 14tti jiru keessa isa jiru yaada kana wajjinitiin ilaalla. Egaa kutaa kana isin beektu dheena yaada abdii guddaan qaba akka isin beektani. Garuu immoo Waaqayyo dubbii isaa keessaa isuma nu beennu, isuma nu dhageenye beennu keessaati kan inni nutti dubbatu waan ta'eef amantiidhaan akka dhaggeeffattan isinin jajjabeessa. Galanni Waaqayyo Gooftaa maccaatiif haa ta'u. Kutaa kana keessa akka mata dureetti fudhadhee irratti dubbachuu kanan barbaadu dhimmi kee Waaqayyoof hin danda'ama kan jedhu irratti dubbachuu barbaada. Dhimmi kee eenyuuf danda'ama? Waaqayyoof danda'ama. Dhimmi keenya namaaf dadhabamuu danda'a. Dhimmi keenya fira keenyaaf dadhabamuu danda'a. Dhimmi keenya hiriyaa keenyaaf dadhabamuu danda'a. Dhimmi keenya ollaa keenyaaf dadhabamuu danda'a. Dhimmi keenya abbaa manaa keenyaaf, haadha manaa keenyaaf, obboloota keenyaaf, firoota keenyaaf, michoota keenya yookaan goddeenyoota keenyaaf dadhabamuu danda'a. Dhimmi keenya inni nuuf dadhabame sun garuu Waaqayyoof hin danda'ama. Ameen. Haleluuyaa. Galanni Waaqayyo Gooftaa maccaatiif haa ta'u. Kutaa kana ennaa ilaaltani Hisqeel namni Waaqayyo harki Waaqayyo anarra ture jedheeti dubbata. Harki Waaqayyo inni narra ture kun immoo harki Waaqayyo anarra ture inni narra ture kun immoo na fuudhee hafuura Waaqayyootiin na fuudhee dachaa lafeen gogaa keessa guute tokko keessa na dhaabe. Achi keessa na adeemsisee na ilaalchiseedha. Maal na ilaalchisedha? Lafeewwan goggogoo warra of gatanii warra lafee ta'an warra wal gadhiisan kana maal na godhedha? Na ilaalchiseedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Isaan kana na ilaalchiseeti yaa mucaa namaa lafeen ati argitu kuni warra ilaaltu kuni dhuguma amma akka ilaaltutti jireenya argachuu danda'a, deebi'ee jiraachuu danda'a jedhee na gaafate jedha. Egaa waan nama dhibu Hisqeeli lafa namatti tolu miti kan hafuurri Waaqayyoo isa dhaqatee isa ilaalchise. Hisqeeli dachaa magariisaa miti, lafatti bashannanan miti, lafa hafuurri Waaqayyoo dhaqatee isa ilaalchise. Dachaa magariisaa lafatti bashannanan, lafa namni itti boqotu, lafa namni itti aara galfatu miti kan hafuurri Waaqayyoo isa dhaqate. Lafa gogaadha, lafa lafeen keessa guute, lafa lafeen wal gadhiise keessa guute keessa na dhaqateeti, isa keessa na dhaabee na ilaalchiseeti. Isaan kun hundumtuu jireenya argachuu danda'u yaa mucaa namaa jedhee na gaafate jedha. Kanaafi ani immoo kana ilaaleeni ani kanan beeku kana si beeka yaa Waaqayyoon jedheedha. Galanni Waaqayyo Gooftaaf haa ta'u. Ani kanan beeku kana siti beeka. Deebiin Hisqeel jedhee deebise kuni deebii cimaadha, deebii ogummaadhaan guute, deebii nama bilchaataa, deebii nama cimaa, deebii nama jabaataati. Tarii ani akkan yaadetti deebii Hisqeel deebise kana. Deebii Hisqeel deebise kuni tariiti danda'ummaa Waaqayyoo, humna Waaqayyoo
amanuudhaaf Hisqeeliin waaqummaa waaqayyoo namana. Waaqummaa waaqayyoo hin shakku, humna waaqayyoo hin shakku, gooftummaa waaqayyoo hin shakku Hisqeeli. Kanaaf ani tariitii Hisqeel ennaa akkas jedhu yoo ati jiraadhutti hin jette deebii Hisqeel kanarraa chaakoote ennaan tilmaamu yoo ati jiraadhutti hin jette lafeen kun akka jiraatu nan amanaa yaada jedhu natti fakkaata. Yoo ati jiraadhutti hin jette maal jechuun kana siti beeka jechuun yoo ati jiraadhutti hin jette yoo ati itti dubbatte yoo ati lafee gogaa kanaaf carraa jireenyaa eeyyamte lafeen gogaan kun lafeen abdii dhabe kuni jiraachuu akka inni danda'u jireenyatti deebi'uu akka inni danda'u nan amanaa yaada jedhu waan of keessaa qabu natti fakkaata. Lammaffaa immoo deebiin Hisqeel kuni ati yoo hin jiraatiin jette immoo karaa negatiivii isaatiin yennaa laallu immoo ati yoo hin jiraatiin jette immoo innumti jireenyatti jiruyyuu inni ol jedhee adeemuyyuu inni jabaa fakkaatuyyuu inni guddaa fakkaatuyyuu inni beekaa fakkaatuyyuu inni utaaluyyuu inni adeemee lafa yaade ga'uyyuu inni maallaqa of harkaa qabuyyuu inni beekumsa jabaa of harkaa qabuyyuu inni barnoota jabaa of harkaa qabuyyuu inni saayinsiidhaan baay'ee deeme inni ammayyaadhaan baay'ee deemeyyuu bal'isnee ilaallu jira inni teknooloojiidhaan baay'ee deeme inni beekumsaan baay'ee deemeyyuu yoo ati hin jiraatin ittiin jette immoo lafee gogaa kana ta'uu danda'a. Yaada jedhu waan of keessaa qabu natti fakkaata. Hubadhaa waan laman dubbadhe deebii Hisqeelii wajjin wal qabate. Kana situu beeka yaa Waaqayyo ani hin beeku kana si beeka yaanni jedhu kun anatti kan fakkaatu inni jalqabaa yoo ati jiraadhutti hin jette lafee gogaan kuni inni lubbuun qabne inni wal gadhiise kuni inni goggoge inni harca'e inni billiitiinsaa wal gadhiise inni diigame inni bittinfame kuni yoo ati jiraadhutti hin jette maalin ta'a hin jiraata kana nan amana yaada jedhu fakkaata. Lammaffaa irratti immoo yoo ati hin jiraatiin jettee itti dubbatte immoo inni jira fakkaatu inni jabaa fakkaatu inni guddaa fakkaatu inni beekaa fakkaatu iyyuu dhabamsiifamuu danda'a lafee gogaa ta'uu danda'a. Yaada jedhu waan of keessaa qabu fakkaata. Kanaaf deebiin Hisqeel deebise kun deebii guddaadha deebii dubbii ogummaa of keessaa qabudha deebii nama bilchaataati kan isiniin jedheef. Kanaaf yaa obboloota ko sirriitti hubadhaa dubbii Waaqayyo. Egaa kanaaf Hisqeel Waaqayyo danda'ummaa kee amantii kee Waaqayyo danda'ummaa koo erga amantee humna koo erga amantee gooftummaa koo erga amantee raajiitti dubbadhu waan jedhe fakkaata. Kanaaf warra dhuman kanatti raajii dubbadhu. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf Hisqeel raajiin Waaqayyoo maal jedhe yaa lafee gogaa nana dubbii Waaqayyoo dhagahi. Yaa lafee wal gadhiiftee nana dubbii Waaqayyoo dhagahi. Gadda waa'ee dubbii Waaqayyoo isitti lafti kun ittiin tolfame waa'ee dubbii Waaqayyoo isa waan lafti lafa kanarra jiru hundumtuu ittiin hojjetame waa'ee dubbii Waaqayyoo isicha wanti lafa kanarratti nuti ija keenyaan arginu qilleensa irratti nuti ija keenyaan arginu galaana keessatti ija keenyaan arginu dubbii Waaqayyootiin akka hojjetame gaafa jalqabaa wajjin dubbanneera. Kanaaf akka jedhe dubbii Waaqayyoo isa goge dubbii Waaqayyoo isa wal gadhiise dubbii Waaqayyoo isa hiikkate isa abdii dhabe isa harca'e kana walitti deebisuu waan danda'uuf yaa lafeewwan nana dubbii Waaqayyoo jalaa kan didu hin jiru. Yaa warra gogdanii yaa warra dhumtanii nana yaa warra abdii dhabdanii nana yaa warra rakkina keessa jirtanii yaa warra wallaansoo keessa jirtanii nana dubbii Waaqayyoo dhaga'a jedheetti dubbate. Yemmuu Hisqeel dubbatu lafee ofii isaatti deebi'ee walitti ijaaramee taa'e. Lafee walitti ijaarame lafeen dhaga'ee sokokse macci wal gadhiise macci harca'e macci diigame macci iddoo gadi dhiise macci abdii dhabe kun hundumtuu walitti sassaabame wal funaane jifuu isaatti buusaa isaatti dhuka isaatti walitti sassaabame ijaarame garuu maalti keessan turreedha hafuurri isaan keessan turreedha.
hamma sagaleen natti dubbate yaa mucaa nama hafuuratti raajii dubbadhu yaa qilleensa golee arfanii kottuuti warra kamitti qilleensa warra dhumanitti warra kamitti warra dhumanitti warra dhuman kana warra gogan kana warra wal gadhiisan kana warra harcaan kana warra humna dhaban kana warra abdii qaban kanatti maal ta'itti qilleensa yaa maali yaa hafuura waaqayyotti qilleensa yaa qilleensa golee arfanii kottuutti qilleensa jedhe. Haleluuyaa haleluuyaa mee sirriitti qalbiidhaan na dhaggeeffadhaa. lakkoofsa 10 ennaa ilaaltanii anis akkuma inni na abboomee nan dubbadhe hafuurris isaanitti galee isaanis jiraatoo ta'aniidha. Hafuurri isaanitti galee warri kam warri dhuman warri kam warroo wal gadhiisan warri kam warri lafeen isaanii gargar harca'e warri kam macci gogaan suni marci harca'an suni macci wal gadhiise suni macci bittinfame suni hafuurri waaqayyoo isaanitti galee hafuurri waaqayyoo isaanitti galeedha. Hafuurri waaqayyoo isaanitti galee isaanis maal ta'anii jiraatoo ta'anii garbraawo miila isaaniitiin immoo dhaabatanii akka jechaan of danda'an jechaan hirkattummaarraa bilisa ba'anii miila isaaniitiin dhaabatan. Eenyufaa macci goge sun eenyufaa warri wal gadhiisan sun eenyufaa warri abdiin isaanii diigame sun maal ta'anii miila isaaniitiin dhaabatan. Miila isaaniitiin dhaabatanii jiraatoo ta'anii miila isaaniitiin dhaabatanii jiraatoo ta'anii isaan immoo macca baay'ee guddaa turanii nama tokko miti nama lama miti nama 5 nama 15 miti nama 500 nama 1000 miti macca hedduu turanii. Hafuurri waaqayyoo dubbiin waaqayyoo haa dubbatamu malee xinneenyi namaa baay'inni namaa hin murteessu. Egaa lafeen kun eenyu? Lakkoofsa 11 laala lafeen kun eenyu? Lafeen kun guutummaa mana Israa'el. Hisqeel abjuu kana mul'ata kana ergaa arge mul'ata kana keessatti immoo ergaan isaa dhufu kun waa'ee mul'atatti agarsiise kana isaa beeka. Lafeen kun eenyu? Lafeen kun guutummaa mana Israa'el. Lafeen kun maal ta'e? Hin goge. Lafeen kun maaliif goge? Abdii dhabee goge. Abdii dhabuun nama gogsa. Abdii dhabee goge maal jedhu abdiin keenya citeera jedhu lafeen keenya gogeera jedhu ishi nuti raawwannee banneerra jedhu. Waaqayyo garuu maal jedha? Waaqayyo garuu maal jedha? Ati immoo hin jiraatta'edha Waaqayyo. Maali kan isaan ofiin jedhan? Abdiin keenya citeera ofiin jedhu. Maali kan isaan ofiin jedhan? Lafeen keenya gogeera ofiin jedhu. Maali kan isaan ofiin jedhan? Nuti raawwannee banneerraa ofiin jedhu. Attamitti deebi'anii jiraatu ree? Warri abdiin isaanii goge attamitti deebi'anii jiraatu? Warri lafeen isaanii harca'e attamitti deebi'anii jiraatu? Warri humna hin qabne attamitti deebi'anii jiraatu? Akka isaanitti deebi'anii jiraatan har'a nuufis ergaa kan ta'u har'a isaaniifis yeroo sanatti ergaa kan ture har'as nuufis ergaa kan ta'u har'a namni deebi'ee jiraachuu kan danda'u jireenya ija qabu jireenya bilchaataa jireenya fayya buleessa kiristinnaa fayya buleessa jiraachuu kan namni danda'u har'a dubbii waaqayyo yoo dhagaye qofa. Lafeewwan dhuman kun dubbii waaqayyo gaafa dhaga'anii jiraachuutti ka'an sokoksuutti ka'an sokoksuu kan dadhaban baay'eedhaaf sokoksuu kan dadhaban jechaan sokoksuu kiristinnaa sochii kan dhaaban sochii kiristinnaa kadhata kan dhaaban faarfannaa kan dhaaban tajaajila kan dhaaban lallaba kan dhaaban sagalee waaqayyo dubbifachuurraa kan fagaatan barumsa waldaan kenniturraa kan fagaatan jireenya fuula isaanii kan goge tajaajilli isaanii kan goge afaan naaraa isaanii kan goge mul'anni isaanii kan goge sochiin kiristinnaa isaanii kan goge iddoo kan gadhiisan waa'ee karaa hafuuraa ejaagoot karaa hafuura isaanii iddoo kan gadhiisan kan mucucaatan kan kufan kan dadhaban yoo maal ta'an jiraatu ree yoo dubbii waaqayyoo dhaga'an. Dubbii waaqayyoo dhaga'an. Obboleessa koo dubbii waaqayyoo dhaga'i. Obboleetti koo dubbii waaqayyoo dhaga'i. Na dhaga'i kan jedhu biyya lafaa kanarratti baay'eedha. Miidiyaalee hawaasaa keessatti na dhaga'i kan jedhan hedduudha. Hundumtoos ba'ee afaan beekuun uffata qabuun beekumsa qabuun dandeettii qabuun kan of keessaa qabu hundumaa qabatee as ba'ee na dhaga'i siin jedha. Lakkii dubbii waaqayyoo dhaga'i. Dubbii waaqayyoo dhaga'i.
biyya keessa kan jiran na dhagaysiin jedhu, biyya bakkee kan jiran na dhagaysiin jedhu, sooressonni na dhagaysiin jedhu, warri baratan na dhagaysiin jedhu, siyaasni biyya lafaa na dhagaysiin jedha, dargaggummaan na dhagaysiin jedha, hiriyyaan kee na dhagaysiin jedha, ollaan kee na dhagaysiin jedha, firri kee na dhagaysiin jedha, seexanni na dhagaysiin jedha, biyyi lafaa na dhagaysiin jedha, hafuuronni baladhumaa na dhagaysiin jedhu. Ilakki Waaqayyoon dhagayi in jiraatta. Waaqayyoon dhagayi gogaa keetu jiidhaatti geeddarama. Waaqayyoon dhagayi abdii kee citetu haareffama. Waaqayyoon dhagayi. Warri dubbii Waaqayyoo dhaga'an hin jiraatu. Kanaafi lafeen gogaan kun dubbii Waaqayyoo dhaga'ee in sokoksee in socho'e lafa jiru sokoksuu jalqabe. Ola bara bola da dura la bagola dora ba shera ba dora da ba gura ba dia dhugaan sitti ma amantiidhaan na wajjin dhaabadhu dhaggeeffadhu taa'ii dhaggeeffadhu haala jirtu lafa jirtu keessa jiraadhu sagalee kana amantiidhaan dhaggeeffadhu. Isaan lafeen keenya gogeera jedhani, isaan abdiin keenya citeera jedhani, isaan nuti raawwannee banneerra jedhani. Waaqayyo garuu maal isaaniin jedhe? Ani awwaala keessan nan bana isaaniin jedhe. Ani awwaala keessan nan bana, ani awwaala keessan nan bana. Dubbii koo dhagaa malee ana awwaala keessan nan bana. Erga isin dhokattan keessa isin nan baasa, awwaala keessan nan bana, achi keessa ammoo maalan godha isin nan baasa jedha Waaqayyo. Yaanni Waaqayyo nuu qabu, dubbiin Waaqayyo nuu qabuu fi yaanni nuti waa'ee mataa keenyaaf qabnu baay'ee waliif haallaadha. Adda addadha yaa obboloota ko. Galanni Waaqayyo gooftaadhaaf haa ta'u. Kanaafi har'a jireenya jiraachuudhaaf namni dubbii Waaqayyoo dhaga'uu qaba. Namni dubbii Waaqayyoo dhaga'uu qaba. Baratti namni dubbii Waaqayyoo akka dubbii namaatti ilaale. Baratti namni dubbii Waaqayyoo akka dubbii tajaajiltootaatti ilaale. Baratti namni dubbii Waaqayyoo irra miila isaatiin ejjete. Baratti dubbii Waaqayyoo nama biratti ulfina dhabe. Baratti dubbii Waaqayyoo beektota gurguddoota biratti ulfina dhabe. Baratti dubbii Waaqayyoo namni iddoo hin laanne. Baratti utuu waltajjiirraa dubbii Waaqayyoo lallabamuu namni waldaa dhiisee yaa'u. Baratti namni utuu dubbii Waaqayyoo lallabamu. Baratti namni utuu dubbii Waaqayyoo lallabamu wantoota adda addaa hojjetu. Yoo barbaade tiiktookii taphatu, yoo barbaade waldaa keessa taa'ee feesbuukii ilaalu, yoo barbaade dhugaan isinitti hima haala rakkisaa keessa jiraattanii hojii adda addaa utoo hojjettanii sagalee kana kan dhageessan. Haalli isinii mijachuu kan dide Waaqayyo sichueeshinii keessan beeka, haala keessan beeka. Garuu haala mijataatuu qabdanii quccettanii gadi teessanii qalbiidhaan sagalee Waaqayyo dhageessanii ittiin eebbifamuudhaaf carraa utuu qabdanii dhibooftu yoo ta'e Waaqayyo sin gaafata. Waaqayyo sin gaafata yaa obboloota ko. Dubbii Waaqayyo dhaga'a. Dubbii Waaqayyoof ulfina kenna. Dubbii Waaqayyoof yeroo keessan kenna. Dubbii Waaqayyoof jilba keessan kenna. Dubbii Waaqayyoof garaa keessan kenna. Dubbii Waaqayyoodhaan lafti kun akka amma jiru kana ta'e. Dubbii Waaqayyoodhaan kan hin jirre jiraata. Dubbii Waaqayyoodhaan inni gogeejjiidha. Dubbii Waaqayyoodhaan wanti hundumtuu ta'a. Dubbii Waaqayyoo ala kan ta'u hin jiru. Dubbii Waaqayyoo dhaga'a. Namni baay'een jooraa jira har'a dubbii Waaqayyoo dhaga'uu dadhabe. Dubbii namaa dhaga'u, dubbii raajotaa dhaga'u. Raajitti nama nani mormii hin qabu. Innaa naa dhufu namootatti nan dubbadha. Waaqayyo isa dubbate raawwata nan arga. Haa ta'u iyyuu malee namoonni baay'een dubbii Waaqayyoo gadi ta'anii dhaga'u. Dubbii Waaqayyoo barachuu dhiisanii jooranii. Jaawwaranii Waaqayyo wajjin qunnamtii hin qabani, Waaqayyo wajjin waliigaltee hin qabani, Waaqayyo wajjin walitti dhufeenya hin qabani, Waaqayyo wajjin tokkummaa hin qabani, Waaqayyoon hin dhaggeeffatani. Maal godhu malee hin jooru adeemanii. Nama barbaadu Waaqayyoon hin barbaadan, ofii isaanii jilbeeffatanii Waaqayyoon hin barbaadan. Sagalee Waaqayyo dubbifatanii toora lama toora sadii paragraafii tokko lama boqonnaan tokko lama dubbifatanii dhugaa dubbii Waaqayyo keessa hubachuu hin danda'ani. Sammuun namoota baay'ee cuqqaalameera. Sammuun namoota baay'ee adoodeera, duudeera. Yoo obboloota koo kana keessaa bahuu yoo barbaaddu ta'e sagalee Waaqayyo dhaga'a. Dubbii Waaqayyo dhaga'a. Isa dhageessanitti jiraachuudhaaf dhama'a. Jireenyi qaldii miti. Jireenyi qaldii miti. Biyya lafaa kanarratti foon keenya jiraachisuu fi buddeena nyaachuu fi uffata uffachuu fi mana ijaarrachuu fi rakkina baay'ee argina miti. Namni waggaa 12 baratee achi immoo waggaa 5 waggaa 6 yuunivarsiitii mootummaa galee gubatee qorame achi keessaa immoo bahee hojii barbaadee dhiifama. Biyyarra jooree oliif gadi ja'uun ja'e. Inni kaan immoo jireenya fooyyeffachuuf iddoo adda addaa lafa adda addaa dhaqa miti buddeena nyaatee buluuf har'a. Mootummaa Waaqayyoo argachuun qaldiidha. Mootummaa Waaqayyoo argachuun haasaadha. Taphatti dhufaa. Mootummaa Waaqayyoo akka nuti argannuu fi fannoo irratti nuuf ol ba'ee gatii dhiigaa kaffalee harka cubbamootaatti dabarfamee kenname. Kanaaf yaa obboloota koo attamitti deebi'anii jiraatu? Inni jalqabaa dubbii Waaqayyoo dhaga'anii deebi'anii jiraatu. Inni lammaffaan immoo hafuura jireenyaa isa kan Waaqayyoo fudhatanii deebanii jiraatu. Hafuurri jireenyaa inni kan Waaqayyoo bira jira. Hafuura jireenyaa ton fudhatiin kaleessas waa'ee kanaa dubbadheera.
Egaa waan hafuurri waaqayyo laphee namaarra fiduudha kan namni kan inni namaa dhiyeessu. Kaleessas waa'ee kanaa dubbadheera waa'ee hafuura qulqulluu. Namni hafuura jireenya isa kan waaqayyoon qabu yoo ta'e humna isaatiin jabina isaatiin homaa gochuu hin danda'u. Lafeewwan dhumanii iddoo gadhiisan kana warra bututan warra harcaan kana walitti sassaabee jireenya kan isaanitti godhe hafuura waaqayyooti. Hafuurri waaqayyo jireenya sitti godha. Hafuurri waaqayyo abdii kee gogeejjiisa. Hafuurri waaqayyo jireenya kee wal gadhiise tooratti deebisa. Hafuurri waaqayyo dhukkubarraa si hiika. Hafuurri waaqayyo wanjoo kee sirraa cabsa. Hafuurri waaqayyo dadhabbii keetti si jabeessa. Dubbii waaqayyo dhaga'i. Dubbii waaqayyo dhaga'i. Hafuura jireenya isa kan waaqayyo fudhadhu. Hafuura jireenya isa kan waaqayyo fudhadhu. Abdiin koo citeera jechuu dandeessa. Humna dhabeera jechuu dandeessa. Dadhabeera jechuu dandeessa. Fira dhabeera jechuu dandeessa. Yaadattu sagalee waaqayyoo keessaa Maariyaam faa Maartaan faa dhiifama naa gootodhee yaada. Luqaasiin boqonnaa 5 lakkoofsa 17-44 ennaa laaltani. Luqaas 17 Luqaas boqonnaa 5 lakkoofsa 17-44 ennaa laaltani. Maariyaamiif Maartaan obboleessi isaanii gaafa dhukkubsatu Yesuusitti dhaamsa dhaamanii Adaraa dafii nu bira ga'eedhaan innaan inni immoo ture achi bubbulee dhufe. Innaa gooftaan Yesuus Kiristoos deebi'ee dhufu Maartaan faa Maariyaam faa booyanii gaddanii harka isaanii dhadhaatanii obboleessa isaanii awwaalanii taa'u. Guyyaa arfaffaadha Yesuus dhufee isaanii wajjinitiin dubbatee isaan dubbisee isaanis isa arganii boo'anii maqaa utuutiin jirtu ta'e utuuti jirtu ta'e obboleessi keenya akkasin ta'u ture. Kunoo amma immoo akkas ta'e jedhanii maqaa abdii isaanii isa gogaa isa du'aa sanitti odeessan. Ennaan Yesuus immoo akka jedhe innoo rafa. Kottaa meen dhannaa gara awwaala sana keessaa naannaa keessaa ennaan innoo ofitti numbutu shittaa godhatee foolii godhateera. Kana booda abdii jiraachuun qabu. Innoo irrafaa inkaa ennaan guyyaa dhumaatti akka inni ka'u mana namanaa jette Maariyaam. Ilakkii jedhe gooftaan inni ammayyuu irrafaa jedhe. Gaafa Yesuus dubbatu abdiin kee cite ajandaan kee cite mul'anni kee cite nati badeera jette nati foolii godhateera jette nati du'eera jette harka kee dhadhaatte biraa deebite akka nama hirribaa dammaquutti bidi gedhee sii dammaqa. Bidi gedhee siifaa dammaqu abdiin kee cite bidi gedhee siifaa dammaqu. Innati itti garaa kee kutatte innati itti harka kee dhadhaatte biraa deebite bidi gedhee siifaa dammaqu. Waaqayyo waaqarraa sii ka'uurraa kan ka'e Waaqayyo sagalee isaa siif erguu dubbii isaa siif erguurraa kan ka'e dubbii Waaqayyo dhaga'uu keerraa kan ka'e hafuura jireenyaa argachuu keerraa kan ka'e ajandaan kee dhokate gaaffiin kee dhokate innati itti abdii kutatte innati itti boosse innati itti lafa laalte innati itti qaanofte innati itti yellaate innati itti ganama boosu innati itti galgala boosu dhimmi kee suni ajandaan kee suni siifaa socho'u lafa jiru siifaa sokoksu lafa jiru siifaa ka'u lafa jiru hoo haleluuyaa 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 sakamtu si jalaa dhokate si jalaa sakamtu gogaa si jalaa ta'e si jalaa. Manni Israa'el machi jabaan machi guddaan abdiin isaa citee humni isaa dhumee mogoleen isaa laafee harca'ennaan ni taa'u Waaqayyo sagalee erge ati hin jiraatta jedheetti dubbate. Obboleessa obboleettii kun dhaga'aa jirta dubbii Waaqayyoo dhaga'i abdiin kee citee naareeffama. Dubbii Waaqayyoo dhaga'i dhimmi kee siif Waaqayyoof hin danda'ama. Dubbii Waaqayyoo dhaga'i ajandaan kee Waaqayyoof hin danda'ama. Inni sitti ulfaate Waaqayyoof hin danda'ama. Inni fira keetti ulfaate Waaqayyoof hin danda'ama. Inni riyyaa keetti ulfaate Waaqayyoof hin danda'ama. Inni haadha kee abbaa keetti ulfaate Waaqayyoof hin danda'ama. Inni ollaa keetti michuu keetti ulfaate Waaqayyoof hin danda'ama. Nati maallaqaa yaalte dadhabde Waaqayyoof hin danda'ama. Nati maallaqa argachuuf iyyuu dhamaatee dadhabde Waaqayyoof hin danda'ama. Dhimmi namni si danqe dhimmi firri si danqe dhimmi ormi si danqe Waaqayyoof hin danda'ama. Dhimmi kee Waaqayyoof hin danda'ama. Garuu maal godhi dubbii Waaqayyoo dhaga'i. Dubbii Waaqayyoof ulfina kenni. Dubbii Waaqayyoof iddoo kenni. Dubbii Waaqayyoof laphee kee kenni. Dubbii Waaqayyoo taban. Dubbii Waaqayyoo kan hin jirre jiraachisa. Dubbii Waaqayyoo kan du'e kaasa. Dubbii Waaqayyoo kan dadhabee jabeessa. Dubbii Waaqayyoo kan kufee ol kaasee dhaabachiisa. Dubbii Waaqayyoo miila isaaniitiin isaan dhaabee lafeewwan goggogoo sana abdii keessa goggoge miilaan dhaabuu danda'a Waaqayyo. Maaltu beeka abdii keessa goggoge sati dhiifte sati irraa fagaatte sati garaa irraa kutatte sati hin danda'amu jettee dhiifte sana miilaan dhaabuu danda'a Waaqayyo. Ol kaasee dhaabuu danda'a. Jireenyatti gochuu danda'a Waaqayyo. Obboleessa ko obboleetti ko sagalee kana dhaga'aa kan jirtu abdii kee cite Waaqayyo inaaressa. Dubbii Waaqayyoo dhaga'i abdii kee cite Waaqayyo inaaressa. Dhimmi kee Waaqayyoof hin danda'ama. Gaaffiin kee Waaqayyoof hin danda'ama. Hafuura jireenya isa kan Waaqayyo biraa fudhadhu dhimmi kee Waaqayyoof hin danda'ama. Hafuurichi kan inni hin goone hin jiru. Hafuurri Waaqayyoo natti galee miila kootiin na dhaabe na jabeesse. Hizqeel akkuma ni dubbatu hafuurri Waaqayyoo nama jabeessa. Hafuurri Waaqayyoo nama haaressa. Hafuurri Waaqayyoo humna namaa kenna. Hafuurri Waaqayyoo chaalenjii rakkina nama moosisa.
Dhimmi kee Waaqayyoof hin danda'ama. Abdiin kee citee hin haareffama. Humni kee dadhabeen jabaataa. Iddoo kuftee hin kaataa. Waan gurguddaa lama godhi. Tokko dubbii Waaqayyoo dhaga'i. Laphee kee yaada kee garaa kee dubbii Waaqayyoof kenni. Lammaffaa hafuura jireenyaa isa kan Waaqayyoo fudhadhu. Hafuura Waaqayyoo fudhadhu. Humna hafuura qulqulluu fudhadhu. Isaan geggeeffame kadhadhu. Isaan geggeeffame faarfadhu. Foon duwwaadhaan hin ta'u. Yaada duwwaadhaan hin ta'u. Beekumsa sammuu duwwaadhaan hin ta'u. Laphee barbaada. Garaa barbaada. Garaa namaa kan mo'u. Laphee namaa kan mo'u. Jireenya namaa kan mo'u immoo hafuura qulqulluudha. Mee Waaqayyoon wajjin kadhannaa. Waaqayyo isa dhageenya nuuf haa eebbisu. Ola bara badura bagala badura dora de de gola boda da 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 bagolo boda de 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 da boda da bagolo bodia. Lo bara badura bo. Hallelujah, hallelujah. Loro bagala badura bayolo ro bagolo bodia. Me kana tumena wajinin. Me yada ke sasab. Me qalbi ke sasab. Yubala badora badora ba inni ke Waaqayyoof hin danda'ama. Sola bara badora badora. Ala baruda da bagora badora di de bagolo bodi de de begelo boroda da di de begela boroda da bagora badora de boroda da bagada badia. He la borra baya baruda da bagola bador me yada ke karat kula bajirtu jiratu. Inni ke Waaqayyoof hin danda'ama. Inni ke Waaqayyoof hin danda'ama. Gaafin ke Waaqayyoof hin danda'ama. Rakkinni ke Waaqayyoof hin danda'ama. Wallaansoon ke Waaqayyoof hin danda'ama. Hin danda'ama Waaqayyoof. Inni sitti ulfaate Waaqayyoof hin danda'ama. Inni baasitti ta'e Waaqayyoof hin danda'ama. Inni gaaffisitti ta'e Waaqayyoof hin danda'ama. Na tabdiitti kutatte Waaqayyoof hin danda'ama. Na titti boosse Waaqayyoof hin danda'ama. Jikoo balaabaadhiyaa sarara baagoola baadhiyaa. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen, amen. Now, yeah. La baya la boro lo bogo lo bodia. Hallelujah. Maqaan kee kan dadhabe dadhabbii keessaa kaasa. Maqaan kee kan du'e du'a keessaa kaasa. Maqaan kee kan abdiin citetti abdii hora. Maqaan kee kan kufe kaasee dhaabachiisa. Maqaan kee warra humna dhabaniif humna. Maqaan kee warra dhabaniif jabina. Maqaan kee warra fira hin qabneef fira. Maqaan kee warra riyyaa hin qabneef riyyaadha. Maqaan kee warra qabeenya hin qabneef qabeenya. Maqaan kee warra abbaa hin qabneef abbaadha. Maqaa kee qabannee as geenye. Maqaa kee qabannee lafaa kaane. Maqaan kee waan hundumaa godha. Maqaan kee gogaa jiisa. Maqaan kee du'aa kaasa. Maqaan kee lafee wal gadhiisee abdii citetti abdii hora. Maqaan kee jireenya namaa kenna. Maqaan kee humna namaa kenna. Maqaan kee jabina namaa kenna. Hoolaa baay'aa labooroo bogoloo boodiyaa. Maqaa Yesuus ilma kee. Maqaa Yesuus ilma kee. Sagalee kana dhaga'aa kan jiran. Dhimmi isaanii fuula kee dura kan jiru. Ajandaan isaanii fuula kee dura kan jiru. Gaaffiin isaanii fuula kee dura kan jiru. Ba'aan isaanii fuula kee dura kan jiru. Attamtaana kan jedhan. Abdiin kochiteera kan jedhan. Dadhabeera kan jedhan. Laafeera kan jedhan. Mucucaadheera kan jedhan. Maalantaa kan jedhan. Isqeeliin itti dubbadhotte sagaleetti ergi raajiitti dubbadhotte nan lafee gogaadhaan dubbii Waaqayyoo dhaga'itti jedhe. Dubbii Waaqayyoo dhageenyaan dubbii Waaqayyoo dubbatamnaan dhimmi nama jalaa diidu hin jiru. Dubbii Waaqayyoo dubbatamnaan ajandaan namaaf hin raawwatamne hin jiru. Dubbii Waaqayyoo dubbatamnaan wanti gogeen jiidha wanti dadhabeen jabaata. Humna maqaa Yesuus Kiristoosiin obboloota koo jalaa kan dide obboloota kootti gaaffii kan ta'e obboleettii kootti ba'aa kan ta'e obboleessa kootti ba'aa kan ta'e obboleessi kootti gaaffii kan ta'e obboleessa kootti gaaffii kan ta'e inni isaanitti dhamaan
inni isaanitti dadhaban, inni isaanitti booyan, inni isaanitti gara kee ilaalan, dhimmi isaanii maqaa gooftaa Yesuusin inni du'e, dhimmi isaanii inni isaanitti abdii kutatan, lafa jiru haa ka'u, lafa jiru haa dammaqu, lafa jiru haa socho'u, macci wal gadhiise, macci goge sun inni Hisqeel namni keetti dubbatu, lafeewwan sun hin sokoksanii, hin socho'anii, macci sun hundumuu sokoksuu jalqabe. Dhimmi obboloota koo, ajandaan obboloota koo lafa jiru socho'aa jalqabu. Wanti isaaniittiif harka kee ilaalan, wanti isaaniittiif gara kee ilaalan, dhimma dhuunfaa isaanii haa ta'u, dhimma maatii isaanii haa ta'u, dhimma gaa'ela isaanii haa ta'u, dhimma barnoota isaanii haa ta'u, dhimma jiruuf jireenya isaanii haa ta'u, dhimma abbaa fedhee haa ta'u, dhimma fayyaa isaanii haa ta'u, wanti gaaffii keessa gale, wanti isaan abdii barbaadan, wanti isaanitti abdii dhabanii gara kee ilaalan, wanti isaanitti gara keetti boo'an, maqaa Yesuus Kiristoosiin awwaala keessaa haa ba'u. Dhimmi awwaalame, ajandaan awwaalame, gaaffiin awwaalame, mul'anni awwaalame, abjuun awwaalame, humna dubbii keen, humna sagalee keen awwaala keessaa haa ba'uuf. Boleetti kanaaf awwaala keessaa ba'u, obboleessa kanaaf awwaala keessaa ba'u, gaaffiin isaanii adeebi'u, dadhabbii isaaniitti haa jabaatan, humna dhabanitti humnaa godhatan, abdiin isaanii gogee haa haareffamu. Abdii namaa haaressita, humna namaa haaressita, jabina namaa laatta, aangoo namaa laatta, ayyaana namaa laatta, dibata namaa laatta. Maqaa Yesuus Kiristoos ilma keen humna kee wajjin ta'e, maqaa Kiristoos ilma keen ayyaana kee wajjin ta'e, maqaa Kiristoos ilma keen ulfina kee wajjin ta'e. Boloota koof dhimma isaanii ilaali, boloota koof gaaffii isaanii ilaali, kan isaanitti bo'an harka keetti laadheera, kan isaanitti wawwaatan harka keetti laadheera. Maqaa Yesuus ilma keen, maqaa Yesuus ilma keen, maqaa kee jalaa kan didu hin jiru. Dhimma obboleettii koo, dhimma obboleessa koo, dhukkuba kan qaban, gaaffii kan qaban, dhibee kan qaban, abjuudhaan kan rakkatan, hirriba malee kan bulan, kan boo'an, kan watuwaatan, maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin humna dubbii keenaa hiikaman. Hiikame obboleettii koo, hiikame maqaa Yesuusin, hiikame obboleessa koo, hiikame maqaa Yesuusin, dhukkubarraa hiikame, hidhaa diinaarraa hiikame, hidhaa du'aarraa hiikame, hidhaa seexanaarraa hiikame. Abdiin kee cite haa haara'u. Yesuus abdii keeti, Yesuus abdii keeti, Yesuus humna keeti, Yesuus qabeenya keeti, Yesuus jireenya keeti, Yesuus jabina keeti, Yesuus humna keeti. Abdii kutattee laata, boossee dadhabdee, harka namaa laaltee dadhabdee, firri sii hiikuu dadhabee, hiriyyaan irraa sii hiikuu dadhabee, firri furmaata sii kennuu dadhabee, abbaan furmaata sii kennuu dadhabee, haati kee furmaata sii kennuu dadhabdee, boloonni kee furmaata sii kennuu dadhabanii, gara kee ilaaluu dadhabanii, keessaa si baasuu dadhabanii, si bira ga'uu dadhabanii. Inni si bira ga'u jira. Inni maqaan isaa Leenca Yihuudaadha. Inni maqaan isaa Leenca Yihuudaadha. Mallatticha torbaan isa caafame, isa mallatteeffame sana namni Waaqayyoo Yohaannis argeen mallatticha kutee kan keessa isaa ilaalu waan dhibeef nan boo'ee dubbatame. Achii booda moonni tokko natti balali'ee gara kootti fiigee akkas naan jedhee hin boo'iin mallatticha kutee macaaficha keessa isaa ilaaluu kan danda'u leencichi gosa Yihuudaa hidda Daawit keessaa ka'ee mo'eera jedhee natti dubbate. Inni mallatticha kutee macaaficha keessa isaa banee ilaaluu hin danda'a naan jedheedha. Isa namni kutee ilaaluu dadhabe mallattoo ta'eera jedhameetti mallatteeffameera, cufameera isa jedhame, faayila cufame, dookimentii cufame, ajandaa cufame, banuu kan danda'u Leenci Yihuudaa, banuu kan danda'u Leenci Yihuudaa. Dhimma kee cufame, ajandaa kee cufame, gaaffii kee cufame, rakkina sirratti cufame, wallaansoo sirratti cufame, balbala sirratti cufame, hidhaatti ittiin hidhamte kanarraa kan ka'e abdiin kee cite, humni kee bu'e, mogoleen kee silaabe. Achi abdii kee kan haaressu harki Waaqayyoo ol siif haa ka'u, harki Waaqayyoo ol siif haa ka'u. Si argamu Waaqayyo amma, si ilaalamu Waaqayyo amma, si bira jiraamu Waaqayyo. Kunoo innaatameen jettu, innaatti kadhata kana fudhattu, harki Waaqayyo si qaqqaba. Dhimma kee hiika Waaqayyo, gaaffii kee haala baraa goolaadiyaa, gaaffii kee hiika, furmaata sii kenna, hiika sii kenna, jireenya kee hiika, dhimma kee hiika, ajandaa kee hiika. Waaqayyoof hin danda'ama. Inni namaaf dadhabame Waaqayyoof hin danda'ama. Namaaf kan hin danda'amne Waaqayyoof hin danda'ama jedhamee caafamee jira. Dhimmi kee Waaqayyoof hin danda'ama. Sitti ulfaate Waaqayyoof immoo hin danda'ama. Obboleessa keetti ulfaate Waaqayyoof immoo hin danda'ama. Abbaa keetti ulfaate Waaqayyoof immoo hin danda'ama. Hiriyaa keetti ulfaate Waaqayyoof immoo hin danda'ama. Haadha keetti ulfaate Waaqayyoof immoo hin danda'ama. Dhimmi kee Waaqayyoof hin danda'ama. Garuu dubbii Waaqayyoo dhaga'i. Dhimmi kee Waaqayyoof hin danda'ama. Dubbii Waaqayyoo dhaga'i. Dhimmi kee Waaqayyoof hin danda'ama. Dhimmi kee Waaqayyoof hin danda'ama. Ajandaan kee Waaqayyoof hin danda'ama. Rakkinni kee Waaqayyoof hin danda'ama. Waaqayyo gara kee dhufa. Waaqayyo gara kee dhufa. Dhimma kee hiika. Gaaffii kee haala baraa booraa goola baadiyyaa. Siika Waaqayyo. Siika Waaqayyo. Hiikami rakkinarraa, hiikami dhukkubarraa, hiikami chaalenjiirraa, hiikami wallaansoorraa, hiikami qoromsa diinaarraa, hiikami dhukkubarraa, hiikami hidhaa du'aarraa, hidhaa seexanaarraa, hidhaa bofaarraa, hidhaa jawweerraa, maraatummaarraa, dhukkuba hamaarraa, dhukkuba sammuurraa, dhukkuba garaachaarraa, dhukkuba gadameessarraa. Siikeera maqaa Yesuusi. Siikeera oolaa boorraa boobaa. Siikeera maqaa Yesuusi. Siikeera maqaa Yesuusi. Siikeera maqaa Yesuusi. Siikeera. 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 Nama hiika Waaqayyo siikeera. Nama hiika harka Waaqayyo siikeera. Maqaa gooftaa Yesuusin siikeera. Maqaa gooftaa Yesuusin siikeera. Abdiin kee haara'u, abdiin kee lafa haa ka'u, abdiin kee haa jabaatu. Humna godhadhu,
humnan dhabin diinaa barkallaatiin seexana barkallaatiin biyya lafaa barkallaatiin cubbu barkallaatiin shaakala hamaa barkallaatiin Yesuusii barkalaa laphee keellaan garaa keellaan inni sirrattamoo inni mana kee irrattamoo inni jireenya kee irrattamoo inni wallaansoo si qabe miila kee jala haa oolu inni wallaansoo si qabe inni chaalenji si godhe inni fuula kee dura dhaabate inni si waraane inni ilkee isaa si irratti gadi dhiifate maqaa gooftaa Yesuusin miila kee jala haa oolu guyyaa har'aatii jalqabee mo'ichi siif haa ta'u jabinni siif haa ta'u nagaan siif haa ta'u lafaa ka'uun siif haa ta'u haara'uun siif haa ta'u abdii horachuun siif haa ta'u jireenyi gammachuun haara galfiin boqonnaan sittaa dhagaham fayyinni sittaa dhagaham dhimmi kee furmaata dhabee yeroo dheeraa taa'e ji'a dheeraa taa'e waggaa dheeraa taa'e guyyaa har'aatii jalqabee sa'aatii har'aatii jalqabee milikiita si agarsiisu Waaqayyo milikiita furmaataa milikiita fayyinaa milikiita hiikamsaa milikiita ijaaramsaa milikiita nagaa milikiita gammachuu si agarsiisu Waaqayyo argi harka Waaqayyo argi irree Waaqayyo argi surraa Waaqayyo argi ulfina Waaqayyo argi quba Waaqayyo argi fayyisu Waaqayyo ofirratti argi fayyisu Waaqayyo ofirratti haleluuyaa haleluuyaa argi ofirratti argi Waaqayyo siif haa diriiru irreen Waaqayyo siif haa diriiru ayyaanni Waaqayyo siif haa baay'atu obboleessa obboleettii ko bakka ati jirtutti magaalaatti baadiyyaatti fagootti dhiyootti argi Waaqayyo si wajjiniin haa ta'u Waaqayyo isa dhageenya nuuf haa eebbisu Waaqayyo si naa eebbisu eebbifamaa